Viidiyoo laphee namaa tokko tokkotu jira. Obboleessi keenya Oromummaa duukaa wal qabsiisee jecha ta'e tokko dubbateedha kan jiru. Mee viidiyoo sana walumaan daawwannee deebina. Raraan nurra ga'e kana dhameen immoo ammas immoo hireen keenya waan ta'aa jiru Rabbi tokkichi haa dubbatu jechuudha. Finfinneedha. Amaariffan beeku kan akka kootti. An Oromoon hin jiru taanaan eenyuutti hin dubbadhu? Biddeen eenyu isaan nyaadha? Amaariffa dubbachuu danda'uu hin dandeenyu miti. Eessatti bulla? Mana siree askoo barbaannee miillaan deemuu hin dandeenyu. Askoo jechuu gurraan dhageenya malee lafa inni ta'e hin beeknu jechuudha. Askoo dhannee lafa xiqqoo afaan Oromoo dhaga'amu dubbatamutti bulaa jira. Isayyuu isaan immoo saayitiin keessan ga'eera, saayitii 5 dabarsitaniittu ba'aa jedhan, kiisiin keenya duwwaadha jechuudha. Waraqaa kanaaf bilbila koo qofan qaba. Oromoo dhaga'i. Finfinnee keessatti waan ta'an hin qabnu. Bilbilli harmee kootii cabbee kootii isin hojjetu buukii fudhadhee hin baananii asii miillaan hin galatee fi asitti hin du'atee hin beeku. Qadaa koo taanaan nan du'a, Oromoodha waan ta'eef du'i natti tolatu hin du'e. Garuu kashalabbeen ganaa natti taphattutu natti dhaga'aman. As keessatti kashalabbeen natti taphattee na ajjeesuu dhiistee qaama koo murtee nageenyaan bara baraa yaaddoo natti ta'a jechuudha. Oromoo kayi beekaa, kayi dammaqi rafaa irraa. An dammaqaa waan jirru beekaa, Oromoo rafnee duuneerra. Akka mootummaatii gaarii laal. Namummaan itti nutti dhaga'amu namummaadha beekaa. Maal namni yoo du'e hin du'een awwaalu boossee sagalteessee kaatu. Garuu namummaan nutti dhaga'amu. Hireen keenya. Waggaa 2s ari'amnee asitti waan makaraa hunda arginee ba'uu dandeenya. Akka kana ta'uutti nun geessinaa, adaraa keessanii nu gorfadhaa, waan nuyi balleessine yoo jiraate nutti himaa. Badhaadhina jettanii kun amma gadadoo biraa na geessa jechuudha. Gadadoo keessaa gadadoo biraa, badhaadhinni barataa 77 ari'anii badii isaa utuu itti hin himin ari'anii dhufu hin jiru Itoophiyaa keessa miti eessayyuu. Akkuma barataa biraa barachuu barbaanna. Barnoota keenyarraa sababa saba keenyaaf quuqamneef, saba keenyaaf gaddineef chaappaa tokkoon, murtii tokkoon ari'amnee Finfinnee jirra. Nuu birmadhaa. Viidiyoo kana yeroon argetti baay'ee keessi koo na gadde, dhugaa dubbachuu fi.